Imaan yaaddoo si dheekute moo? Imaan. Roomachoon afaan ijaasu jirti. Yaaddoo dheekute moo maaliif ifajjeefti? Ani waa yaaddoon akkana godhee deemu waa'ee fi gaggabuu waan isin taate waan irraa isinitti himuus hin qabu. An ji'aaniin mana kayya keessa ijoollee bulaatti cimtee ji'aan karaa isin kuttee isin beeku tuneessaa dhuftee mana kana isin haaseessi. Yaan iyyoo asin ilmoo xiqqoodha maal taatee fajjeessa? Hai hai hai. Miciyyoo maaltu toos ibsi? Intaan? Imaan? Maali? Mukni ni as ta'a. Intalli maal? Hai namni kaan rafaa takkaan nama kaan rafan agarree. Maal taate miyyoo asitti ajjeesee biraa darbee biraa kute. Intalli maal? Miciyyoo? Intalli maal? Hai namni karaan rafaa. Maal bakka raftu raftee muumaa dhuftee asaarran tana gaggabdee naa ciiste. Imaan? Maal taate onoo? Huccuu taaturra jiituudha. Imaan? Way. Ajaa'ibuma. Imaan? Namni as rafaa mana namaa dhufeeti namni kan rafaa takka nama kan rafu agarre. Iyyoon fayyamtee duuti moo maal? Bismillah rahmaan rahiim. Maali? Fitinaa taan keessaa baanu taanuma dhiirota maaluma dhiirota. Mee kun asin naa duutee ilmaan ta'a. Intaan? Ajaa'iba. Akkana ciisa namni yoo ciisuu kan inni fayyamte dhiiroo. Lubbuun keessa ni jirti. Bismillah rahmaan rahiim. Mee mataalaan waasii oo yaati. Lubbuun keessa ni jirti. Imaan lubbuun keessa ni jirti. Bismillah rahmaan rahiim. Lubbuun numa dhootte kawanni numa dhootti imaan. Numa dhootti wanni. Imaan. Wanni namaa fayyaa kan maaluuti waan hin beeknu osoo namni tokko bira hin jirre maaltu tolchiti isii maaltu ulaa isii irraa bane anammaan dalagaa irraa dhufe ijoollee tiyya tana har'aan tana isiniin guggubuu ta'a isin imaan imaan qaalichi balaa kun miyyoo namaa si darbee isin irraa isa kute maan tana kobaasii dhufte dhiiroo imaan dachiin guutuun bishaan moo fayyamtee yaaboo kamiin godhame kanoo maaliin tumuu fidatti. Mukaan ajjeesee kutee dhiiroti maaluma dhiiroo. Miciyyo! Imaan! Hay daa'ima warra ilaa fuudhee deddeemuu jiraani. Walitti aarraan kanaan dhee ajjeesee biraa kute moo maali? Kuno ibsiin jira. Shaanxaan isaa jira. Qalaasaan as jira. Dachiin jiitu. Miciyyoon jiitu. Intalli bara haa kenneera maal taate? Wanaanuu yeroo meeqan ajjeesuu kee miyyoo nama ajjeesee kute isin quban qabdu kana. Diina. Miciyyo! Ana isumaan geessa mee akkamiin godhan maan tanaan. Bishaan fideerra nu bubuusuu dhiiroo gaggabdee moo ni dhoowwafti. Maaluma dhiiroti jee. Miciyyoo. Fayyaa. Numan soqeessitoonni irratti maal taate dhiiroo? Dhiiroo yoo aarte ni gaggabdi moo gaggaba qabdi moo maali dhiiroo jee? Cal bishaan irra bubuusu. Obaasa kun hafuura irraan gayyaa bishaan. Mee akkamiin godhaan mee meeqamuu waan tamma eenyutu jaame? Qaalichi darmumaan kun ilmoo namaa akkam godhee kute moo ifiif dhuftee si gaggabdee aartee gurbaa manaa dhabnaan? Ajaa'ibumaa isumaan dhaqamee isumaan dhaqan. Mee eessumatti hin dawwalaree eessni eenyutti hin dawwalamee ammaan tana? Bilbilli tokko jira dhiiroo. Bilbila kan qabdu warra bilbila malee dhuftee dhiiroo. Waraqaan wata maaliiti tun dhiiroo? Waraqaan ta mana yaalaati tuni maaltu naas kaaye? Namni dhukkubsatu mana kana jiru waraqaa maaltu as naa kaa'e maaltu du'aa bitate dhiiroo. Ta du'aan bitani waraqaanis maaltu du'aa bitate. Mitiyyoo kai dubbadhu neena. Miyyoo. Waan akkamiin godhaa. Kaameeraan kun as ta'a. Miyyoo biraan kana godhu jirtaati. Biraan kana godhu jirti tun. Intal lafaa kai ammas rabbi keetiin jira mataa kanaa si bakeessi si baceessa kai. Kai kan intal lafaa. Kaameeraa kaatee cal jettee itti akkanuma gaggabee naa ciifti. Biraan kana godhu jirtan. Kaameeraa maaltu as kaa'e? Kaameeraa as kaattee biraan kana godhuuf cal jettee akka saadaan nan xuyne jettee mataa dhaabdee naa ciifta saa? Inta sitti dubbaa jiraan. Maaltu garaa irraa yaase dubbaa? Mijiyyaa! Auzu billahi mina shaytaan rajiim eessumaan dhaqan kun gorora yaabti dhiifteeti haa. Namni biraan kee kanaa namarra dalagaa. Imaan! Imaan! Yaaddoo deddeemtuun sii dhiiseetiin jira feetu fuudhi feetu heerumi feetu fuudhi mana keetti galfadhu fadhu mana isaatti as galfatu. Anaa sin natti hin du'in narraa ka'eesi. Imaan! Biyya biraan kee akkanaan jirtu asin natti hin du'in ka'eesi kaameeraa kaatee maal taate? Kana maaltu si baase duraan osoo namni si bira hin jirre Imaan? Imaane? Yaa Imaan? Iyya sin naa duu deemtu tunis ammaan tara kamumaan ta'an hoggaa kaan asii kute kaantu asiin na seen hoggaa kaan asiin kute kaantu asiin na seen. Yoomi miila taa'u talji fakkaata intal ka'e kaa lafaa. Hayi warra eenyumatti hin dawwalaan mee eenyumatti hin dawwalee biyyaamaan. Ni fe'amtetti mukni as ta'a qalaasaan bishaanii as ta'a shaanxaan as ta'a kun waraqaan dawaa hundi as ta'e. Yaaddoo dheela aaree dhiiroo dheela battee mara eessatti dhiyaabu. Eessa keessa dhiiroo dheela asitti ajjeesee naa asi darbee kutee maan ta'e. An marraa fuudhee mana irraa gadi hin baasin dhiiroo tiyya ka'u maan ta'an. Mitiyyoo. Waan eessumaan dhaqaa. Yaa Imaan. Imaan. Biyyoo kaya sinatti hin duune kaya lafaa. Ani ta'u addaati har'aan ta biraan dhufee warraan tanaan. Ay asin aduu deemti tunis. Nama akkamiin godhan tana? Yoo rakka qalloo kana hin jirtu immoo ulfaatti. Biyyoo. Imaan. Biyyoo kunoo gororoo machoon afaan ijaasu jirti. Biyyoo Imaan. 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 Maaluma taate dhiiroo. Imaan. Waan eenyumatti hin dawwala yaadduma. Ka'ee bilbilan kaasu kamumaan ta'e arbii kiyyaan. Haya bilbila maaliif hin kaafne miyyoo namaa si darbee kute haa kamumaan hojii geessu miyyoo namaa maan kaafne maaliif bilbila neela hin kaafne. Haya bilbiluma maan neela hin kaafne yeroo tiyyee. Mee isaan dhaqayyee mee maaltu naa mala meen malli kun ka maaliiti mee mala akkam naa dhooytan meen miti yaa imaan bishaan ta kan nun dhuytu shaanxaa malee asi dhiisee hota dhiiroo. Maaltu ol garagalchee dhiiroo maal wal lolan? Waan eessumaan dhaqa akkasitti hidhaa seenee. Mee isatti hin barbaadaree maa asin naa darbee deeman. Bira taa'urra haa homo san geessee waan asin na duubas naa ifti. Kan mi'a nama guddaa naannarra guddaa naannarra dheeraa kan akkamittiin lafaa kaasee akkama geesse dhiiroon. Hayeen danda'u lafaa fuudhuu. Jette. Maaltu kaasuu danda'a? Wayi mudhii xiyyaa jimaa kaasan hojii gabbaasan. Ittaan duraa mudhiin na kutamtee jirti. Namaaf iyyaama. Uy, mudhii Ollaas olluma addaatiin qaba. Hoggumaa na mushkilaa seenee isin yaate ollaanis. Ay rakkoo seennaa takka manatti hin arkuman. Hoggumaa na rakkoo seenee mana kanaa yaa mana keessaa yaati. Waan kanaa isii yaasaa. Heerumafi. Inji yaa imaan kana gargaara xiqqishallee taatu. Imaan. Imaan. Imaane. Yaa Imaan. Yaa miyyoo ati ilmoo xiqqoodha maal taatee fajjeesta? Hay namni kam lubbuu jibbee fajjeessume? Maal dhabde maal dhabdee fajjeefta? Moo yaaddoo baana aboo yaaddoo si ta'e? Imaan meeraa dubbatu mee jawoo tokko naa deebisi mee akka feete taate achii booda. Hoggumata kana dubbatu. Imaan. Imaan. Miti yeroo takka amna dubbatu maal taate? Waan akkamumaan tamiyyoon afaan hin beektu afaan hin cal jette. Imaan. Yaaddoo si dhee kute moo? Imaan. Yaaddoo dhee kute moo maaliif ifa jeefti? Maaltu maal sirraa ta'e mijiyyoo maal taate ati gayaa ilmoo ijoolleedha. Maaluma godhee kute dhiiroo tiyyee maaluma godhee kute mee maalumaan beekan. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya ani waan isaan kaameeraa kaayyataniif isin beeku. Anusumaan isii harkisu jiruutiin kun kaameeraa ifiichitti harke waan isaan godhu jiranis hin beeku. Waan isaan irraa kaameeraa kaatanis hin beeku. Ani amma dalagaa irraa dhufe mana kanattuu nama takka quban qabu mana san dhaqee huccuu jijjiirradhee. Ani jiyaaniin mana kana keessa hidheetumaan mana kilaasii kiyya dhaqee huccuu firaa baasee tamin dalagaa dhufeen ta biraa kaayyadhee jiyaaniin dubbise jee dhufe. Hoggaan jiyaan dubbise jee dhufe kun miyyoo ciifte malee jiyaanis hin agarre ijoolleen jiyaas kophaa jirti. Nam takka mana kana keessatti hin agarre ijoollee bulaatti ciftee jiyaan karaa isin kuttee isin beeku. An jiyaaniin mana kana keessa dhiise tuneessaa dhuftee mana keessa naa teessi. Shaantaa yaaddoo mana kana keessa ta'a. Asiirri abbaa lama mukaattaa bishaanitta waraqaa kun mana hakimaa mana kana keessa ta'a. Ani uummata waan irraa beekee irraa dubbadhu isin qabuun isin hin ja'a. Ani waa yaaddoon akkana godhee deemu waa ifii gaggabu waa isii ani walitti aaru awwaan isin taate waan irraa isinitti himuus hin qabu. Kuno waa yaaddoon akkana godhu yaaddoon namaa miti kuno baala geera hoggaan isin hin jiru dhugaa na seetani kuno mijiyyoo namaa tana ulmaa nama teessisuu dhufte akkana haadhaa fi abbaa elaa fi intala namaa elaa fuudhee bachiisee fidee asitti wanni asitti isii naa darbee isii tuutuu deemuuf isin beeku ani. Mijiyyaan tun haadhaa nama bira erge malee kutaa 5 baratti ganaa xiqqishoodha. Hay namni kam ilmoo daa'ima tanatti taphatee mana keessa darbee namaan deemame takkaa waan akkanaa dhageenyu kuno hin dubbattu. Asiin akkana uumacha gayyaabti irraa massee akka an godhu beeku ani narra illee dheertuu dhoko kaadhee waan dandee darajaa tana irratti hoggaan gabbu'ee namni na harkee na gargaare na gargaaru shorreesseetiin firaa gabbuusee asii yoo na duute mootummaan nama dhiisu hin jiru ani maadha ilmaaniiti inni yaa duraanuu yaa sammuun isaati akka tasaatiin dafee erbe malee oonnummaan ollaa jenuu tokko hin jiru namni hundi dalagataaf deema. Nam tokko wanni Oromoo jenuu qeetan hin jirtu amma Araba yoon fitti yaame mushkilaa biraatiin fidhi laawu. Maaltu tutu asitti maal godhee ganaa qismii finnee maarroo finnu malee nuti harkaan hin xuuni jaa arabni si wajjin hin tuqu. Amma sadiifuu keetiin fuudhee muciyyoo tana. Mudhiin na jette osoo shorreessee tumaan kee deeman ga'a waan isaan irraa maru jiran isin beekan. Ammaan tana akkamiin godhameen. Mee mala naa dhaa yaa daawwattoota. Mala dhabeetiin jiraa mee akkamumaan godhan. Maaltu bokooraa mata gallakkisan tana namaa. Amma inni lafarraa shorreessaa dhiiroo. Imaan. Ani waa fuudhuu hin danda'u akkuma ani. Waa fuudhuu hin danda'u. Wayyaa addoo sabaa jedhanii. Imaan fuudhuu hin danda'u dhiiroo. Aan danda'u an fuudhuu hin danda'u. Miira qabeen shorreessaa. Akkamittiin ilma namaa kan lubbuun fayyaa qabu miira shorreessa dhiiroo iyyee. Kun fitinumaan na qabatee meeqamu waan ta'a fitinuma ta'anumaa ta'an na dhala maaliin dalagaa deema. Dalagaa naa baasee kun mudhii na kutee. Hiriyaa tana mudhiin na cittee hin shorreessa kalaas. Ahiraa ulaatiin ga'ee nama agarraan arke. Arkuu baannaanis doktoraan asitti biraatti fide kaa. Miinuma sana qabee sirreessuu hin danda'u. Isin ijoolleen taane mataa fi miila qabee akkamittiin ol kaasan. Mishoo qaamni adda eeggatu miyyoo xiqqishoolee taatan if gargaara kaa. Dhiiroo silaa dubbattee lakkoofsa mara isaanii natti himtan biraan itti dawwalaa kottaa fudhadhaa miyyoo teessan deddeemtuu hin jaani. Miyyoo isaanii halfanii irraa fudhatanii. Lakkoofsuma isaanii silaa lakkoofsuma isaanii qabaattee too lakkoofsuma osoo hin du'in asitti naa sajjaltee hin du'in asi katabdee lakkoofsa warra keessanii asumaa keessee hin du'in. As dhuftee asin naa tuuti. Ka du'uu fadhees mana kana dhufee du'a. Ka lubbuu jibbees as naa dhufa. Waan lubbuu jibbitee deemtu maaltu mana kana naa fidanii immoo xiqqoo. Miyyoo nan goonni tokko ulfaatti mudhii na jitte akkamin godhan. Mudhii na kutte miyyoo. Hayi. Nama eessaa deemaan beekne eessa deemaan beekne namni kun maal qabaan beekne firee isaan beekne namni kanuma jaaladhee kanaan fuudhaa jeeni. Nama nuti si fuusisnaa warra beekna jennuun didee kun miyyoo namaa tawaan isiin taateen beekne fidee asitti naa darbe. Yaa daawwattoota keenya mee akkamiin godhan? Hamiyyoon tun gaggaba qabaattu beekama maal qabaattu beekama yoo isin waan takka taate isinuma ajjeesu jira. Mee akkamiin godhan maan tana mee? Mee akkam haa godhuun? Yoo miyyoon tun asii waan takka taate inni nafu ani nafu haa isa biraa baafate maanatti hin dawwaliin. Miyyoon sanoo isa kotte dhiiroo ji'aan baanan tunis. Tunis ji'aan maali miti mannaqeen kafna goote. Tunis ji'aan maali miyyoon baalageen kasaaraadha. Ijoollee keessa taa'ee hangaan an dhufu yaaddoon hin jiru nam takka hin jiru ammaan dalagaa dhaqee dhufaa hin jeen biraa deeme kun ijoollee keessa hin jirtu baafatte hanganum warri na bira quba qaba isin kara biraa kotte naaf isiidhaa dhuftu tanaas yoon isiin deddeebifne muka kanaan naaf isiidhaa. Hayi ammaa tana meeta jiyaan itti dhiisi mee tan akkamiin godhameen. Mee amma maalumaan godha annan sharra godheetiin eegaan asii darajaa tan mataa hunda isii fafattee isii asin geessa mani waan isii godhu yaa rabbi nama natti digaati karaa kanatti kana gargaaru. Miilallee qabee harkisuu hin danda'u. Dalagaa inni fee mudhii na citte haa miti na gargaari.